Rabbii gaditti obboleessa kiyya, abbaa kiyya, qawwee tiyya, humna tiyya. Tamaam, qawwee naa caala, shukkutii yoo qabaatanis shukkutii naa caala laakku. Tamaam, takka namni kanaan dhooynaan kalaas. Ibraahim yoon ajjeese, yoon Faaxee ajjeese, naa fi isaan jidduu, anilleen akkasumatti naa isaan jidduu kafalannaan dhiigaa habba takka hin jirtu. Deebisee si obboleessa keetis yoo nan toomaa kana si keessan keenye, wallaahi yaa daawwattoota kiyya warreen WhatsApp irratti fi imo fi kalee amma dhaadannaa isaan na godhan, ilmoon dhaqee tokkochaa fi hoyyolaa hin fuudha, jinniin si haa fuutu, siin nadhoo siin janii mana kana kottu. Ibbiraan jira. Fadhuniin ajjeesa, fadhuniin fattooysa, fadhu waaniin fadheen godha mana kiyya. Mootummaan abbaan fadhee namni mana kiyya na seenee yoon ajjeesee warra Ibraahim Abdullaatti Faaxee mana kiyya keessatti hidhaa torbaan takkan taa'u. Maaliif? Waan naaf dha jette. Intayyoon waraqaa siin kan hin jette, waraqaa mitiiti. Waraqaa mitii, balbala waraqaa ati nan fuune. Dhalaan waraqaa naa kannaan tan. Ol baatee hogguu naa isii hiikaa, naa isii hiikaa, jinniin si haa hiittu yoon jee siin abaare, siin na fuudhe, siin na fuudhe, intal kana hiituu fan. Faaxee, waan takkaan isitti hima, daawwattootaa fi kamittuu kiyya, an bakkaan deemu shaanxaa kiyya yoon deemeen Faaxeefin deemaan kan. Duqatti kireeffattee kunoo fuudhe, wanniin fuudhe, ilmoo tiyya hin enneettee na dhaadachuu. Dhaadannaa mitii barsan ta'e. Na jaartii teetirratti kam dhaadattaa? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee, hordoftootaa fi kabajamtoota Iftuu Tube, jirra jirtu isin jecha. Alhamdulillah rabbil alamin, nagee qabna. Osuma aanuutiin waan hin taane dhagayaa jirra. Ara dhaamsaan qabadhee dhufe Faaxeedhaa fi Ibraahimiif. Dhaamsi guddaan an qabadhee dhufe Faaxeef. Faaxe, waan isin duuta akkan qabu, ilmoo tana ati naa wajjin hin dhalle. Wanni halaala ta'e seenaan dhalattuuf maali? Nadhoo taanaan nadhummaa teefitti amannaan manni kiyya ka karaa beeytu namni qabee sin fidu, koottu. Noolii illee naa sirraa kafalaa, taasi qabadhu koottu. Barbaada kiyya qabaannaan. Gabaabduu dubbii. Tamaam, naaf si hidduu maaltu jiraa'u? Maaltu jira naaf si hidduu ka fundu bar isin takkaffa sodaa kiyyaa fi sodaa birraatii fi sodaa firaanii fi sodaa ilmaan Oromoo irraa ilmoo daa'ima funduqa kireeffatanii hattaa jirtan, maaliif mana kiraaf irraa kafalta? Nadha yoo taate kalee mana kee amma dhaqeetiin si dhabe. Si dhabeetiin hogguu Fooziya na azuumte, Fooziya bira giseen dhaqe, daawwattoota agartan jette viidiyoo Fooziya. Hogguun dhaqe dhaqeetiin si dhabe, mana keetti gore, eessa kutte? Nadhummaa yoo qabaatte mana kee, amantii yoo fi qabaattan, siif Ibraahim yoo amantii fi qabaattan mana kee maan taa'ina? Mana keetirraa maallaqaa deema sirratti, kiraa funduqaa uteela maallaqaa sirratti deema, maali? Sodaa eenyuuti sodaan isin uteela dhiibattaniif? Sodaa teenya akkasitti isin agarree jirra nuti. Tamaam. Miknaanni godatti isin ari'e maali? Abdii ofirraa yoo qabaattan namni humaa nun godhu, murtee yoo ofirraa qabaattan mana keessan teessanii nu eeggattanii bakka kanaa jirraa, Birraa fi Faraanii fi Iftuun nama yoo taatan koottaa nuun jechuu beeyna. Ilmoo tiyya arraas baruu isiniin fuudhaa miti, akkatti isinirraa fuudha, funyaan lafatti isin rigee. Tamaam. Daawwattoota kiyya, natti naarinaa isin. Tamaam. Daawwattoonni kiyya, laakiin yoon ani isinitti balleessee jiraadhe dhiifama, yoon an karaa badiirra jiraadhes na gorsaa, yoon an karaa nageenyaarra jiraadhes amilee naa kannaa. Naaf intala tana jidduu khalaas. Wanni takka hin jirtu. Akkuma isin jechaa jirtanitti intala tana adda, wallaahi addaan basheesseetiin waan hin qabu irra gannaqee wallaanee, yoo waan wallaanuun dhabe Oromoo tiyya gabbee dirmadha, akkam na dirmadha jechaan, Oromoo tiyya lammiin qaba, lammii irraa dhaladhe. Tana baalagee gosummaan na dhalattu. Namni gosummaa geenyaan bar khalaas. Abdii firraa dhabuuf gosummaa na dhalatte bar Faaxeen amma duraan. An sanuu nagara jirti, takkittiin isiin lammummaa na dhalatte san. Tamaam. Laakiin yoo abbaan kabajaa diran akkana firraa fuudhe intala san jette. Intala san intalaa miti an. An Iftuudha maqaan kiyya. Tamaam. Yoo si jalaa kutallee siifiin himaa. Yoo si jalaa kutee intaltee ammaan tan obboleessi kee si fide mataa keessatti si hafte, an si keessaa ba'ee jiraadhe, irra deebi'eetiin si keessatti deebisa sammuu tee keessatti, maqaa kiyyaa, maqaan kiyya Iftuudhaan, intalaa miti, intalaafin du'aa qabata akka ta'e tanaaf. Anaa miti intal jettuun. An intalti ilmoon diidsarra jirtu san an ummaa Bariituuti. An ummaa Bilaali. Tamaam, intalaa miti, an intalaafin du'aa qabata akka ta'eetii san. Rabbiin siif himee koottu mana kana mee. Sa'a 24 mana gaheetin taa'ee si eegaa, koottu onnee qabaannaan. Silaa ilmoo san karaarraa iida jeetiin if dagadhee ilmoo tiyya huccuutti kaayee ala gabbaase. Silaan adawwiin qaba beeke, silaa jaarsa kiyya adawwi beeke, ilmoo tiyya wajjiniin gabbaa karaa san irratti. Ilmoo tiyya taayetiin eeggadha shaaraa irra. Laakiin mana keessaan taphadhu jaan mana ala gadi ba'u. Lakkaanuu adawwiin guddaan jaarsuma kiyya. Naaf inni kalaas naaf inni wallallee fuudhee muraada isaa guuttate eessa wal geenye jeetti kayin usee cal jee taa'u jiru. Wayii na godhaa dagun na dhufee lafa na qabaa. Dagun dhufee ilmaan na jalaa fudhataa. Na barbaadu jiraa xilaataaf naaf achi jiraa hin seeniyan. Silaan akkas se'ee ilmoon tiyya ulaa alaa gad hin baatu halkan dukkana dhiisa guyyaa utti hin dhiisu ilmoo tiyya gad ba'uu. Silaa waan akkanaa irratti hojjetan beekee. Tamaam. Ilmoo tiyya fuutee akkami dhaden dhaye maaltu dhadennaa fideewu. Ni hatte siin hin jenne nuti. Tamaam. Hannumma ta'e atu ofirratti mirkaneessitee jirta. Ilmoo naaf ati wajjin hin jirre Ta baatii 5 guutuu masruufa naa kennutti hin jirre, quba hin qabne, akkam godhuuf na jalaa fuute? Fuudhuunis hannuma jaamti bar afaan Oromoo akkamii beekta ati? Tumsa kiyya dhaadannaa isiin naa dhaadachuu jirtu agartanii jirtan viidiyoo isii ta kalee irratti viidiyoo Fadheetii fi viidiyoo Ibraahimii intal naan jette. Intalaafiin du'aa qaba irra deebi'eetiin siin jaa jecha kana silaa gosa 99n siin jaa an haadha Bilaal haadha Bariituuti. Nageenya qab nageenya feetee ilmoo tiyya mana deebisnaa ilmoo tiyya mana deebiste. Ilmoo tiyya mana deebisuu baannaan siyuu tabbaa seenuu ilmoo tiyya fideette waanuma ilmoo tiyya irraa qabdu. Ati safaaxe jaarsi kiyya jaarsi kiyya. Inni fadhullee haa fuudhu fadhullee akka fedhe naa godhu. Ati isa kana naaf isa hedduu maaltu si kaayeehu. Duraanuu adaadaan masaanuu takka masaanuu irraa masaanuu takka adaadaan. Maal jibbitoo yawwanumaan akka adaadaa jibbuun qabu. Tamaam. Maaltu si dubbise ati? Naaf ati bar isarra wal hin fuune. Biyyarra wal fuunee warra lameen biraa naaf inni as dhufne bar. Ama 99 yama kana keessa jirtaati. Tamaam. Osoo inni dhalatin biyyarraa baate ati. Maali si beeka inni? Umrii teetii fi asi si barbaada keetii yaman kanattuu goree inni asitti sitti dhufe. Haftuu yaman keessaa maali si beeka? Ama 99 yaman kana jirtaati. Tamaam. Duraanuu kabajaan qabu namni. Namni kabajan duraanuu. Nadhoo akka tiyyaa waraqaa naa kannaa maali maal saati ati? Obboleettii ta'us siin na fuudhe. Siin na fuudhe. Kabajaa haadhaa fi abbaa keetiitu na biratti hin xiqqeessinaan kabajaa haadhaa abbaa keessanii bakka itti naa dhaabbata haadhaa fi abbaa kee anaa beeka. Haadha abbaa kee haadha abbaa kiyya irraan jaaladha takkittuma san sammuu ta'etti himi tamaam. Laakiin daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya waan takkaan isin himuu dhufe har'a. Aara Ibraahimii fi Aara Faaxee an takkaa eegii Ibraahim Abdallah adawwii tiyya ta'ee Yaman dhufee naa dhalchuu eegalee diinni kiyya isa kan hin firraa eegu jiru. Shaanxaa ana keessaa takkaa sibiila kana dhabee hin beeku. Bobbee galu hadiida kanaan hin deemu jira. Karaa irratti mana naa dhufuu dhiisi mana yoo naa dhufanii mana kiyya dhufanii bara. Ibbiraan jira. Fadhuniin ajjeesa, fadhuniin fattooysa, fadhu waan hin fadheen godha mana kiyya. Mootummaan abbaan fadhee namni mana kiyya na seenee yoon ajjeesee warra Ibraahim Abdullaatti faadha mana kiyya keessatti hidhaa torbaan takkan taa'u. Maaliif waan hin mana kiyyatti ajjeeseef waan hin taa dhalaa kophaa jiruuf. Waan jaarsi ilmaan irra facaasee na biraa deemeef. Maal na godhan isaan? Akkamiin yaadanii hogguu ana kophaa jette ilmaan guddisu jirtu. Ilmaan jalaa fuuna yoo ilmaan dhaadannaa mana kiyya naa dhufee na barbaaduu dhaadannaa naa godhan. Seera kamtu lafa kaa'e dubbii kana. Seera kamtu lafa kaa'e hin jiru seerri akkasii. Wallaahi niin basheessa mana kiyyaa dhufanii ammaan isinii hima daawwattu booda akka iftuu hamtuudha. Iftuu ilmoo Oromoo kana godhe, iftuu jaarsa abbaa ilmaan isii kana godhe, iftuu adaadaa ilmaan isii kana godhe. An akka waan takka nan komanne isin himeetin jira. Niin basheessaa miti niin basheessa. Wallaahi wabillaahi yoo nan faaxeen basheessine an namaa miti. Waan takka tanii isin bira kaadhu jira ammas. Mana kiyya keessa khalaas diina qabaachuu kiyya farkeemi. Wulaa tiyya ta alaarraa kaasee ilaa mana gamasii mana gamanaan ilaa kushiinaa keessallee gartee ilaa maxbaha keessallee ilaa saalaa kanallee ilaa mana shintibeetii mana hammaama mana sagaraatti kaameeraa kiyya rakkabuun qaba. Tamaam kaameeraa kiyya rakkabee eenyuun mana kiyya seeni eenyuun mana kiyya bee baruun qaba. Yoo na seenii akka fudhan na godhanis kaameeraan kiyya ni jira. Yoo nan du'ees mana kiyya keessa ilmaan Oromoo iftuun dhaamsa kana dhaamtee duute ja'a yoo na jeesanillee mana kiyya keessa kaameeraa barbaada. An kaameeraa kaayeetuma yoo isaan na seenis wahiin godha. Yoo isaan na seenii waan na godhanis an kaameeraa seenee na barbaadan isin jee Oromoo dhaamsa tokkicha kanaa isinii kaaya. Faaxee fi Ibraahim barbaada kiyya qaban. Barbaada kiyya. Arra haasawa kalee naaf haasoyte san. Silaa akka haasoyte sanitti. Viidiyoo gadhiif sanitti onnee qabaattee maal baruu fi iftaanii fi ichi fageessaa miti silaa arra dhuftee fuutee ilmoo san mana kiyya dhuftee wallaahi wabillaahi silaa sirrattiin gannaqa akkam. Waan sirra gannaqu anumaa beeka. Tamaam rabbi si kaasee rabbiin siif hime mana kiyya koottu. Faaxee. Siin nadhoo sin jeni yoo nan nadhummaa tee san akkasii si gad deebisee si obboleessa keetis yoo nan toomaa kana si keessan keenye, wallaahi yaa daawwattoota kiyya warreen WhatsApp irratti fi imo fi waa hundara sagalee naa qabu jirtan, akka nama isii beekutti arrabsu jirtan, akka isii beekutti arraba tokkollee hin jiru asirratti. An baalageen taane kan ol bee nama arrabsu. Anan qaan nama kabaju anaa beeka. Hanqaan ulfina namaa qabu anaa beeka. Laakiin eegi kabayaa durumsa wallaalte arrabni ka daawwattootan kiyyaatu siif gaha. Jaalala tiyya daawwattoonni kiyya si arrabsu jira. Kabajaa dhaba kee daawwattoonni kiyya si arrabsu jira. Silaa ati nama kabajaa qabu taate, yoo obboleessi kee arra shirakaa irratti hojjete ati finna qabu qabdu malee na darbuu hin qabdu. Yaa waan takka siin hin ju'an. Arraba tokkoon tamaam, arraba tokko siin hin ju'an. Maaliif narra guddoo bakka takkitti tana beekuun qaba. Tamaam, guddaan Rabbi, laakiin waan narra guddoo taateefiin jecha kana siin jecha tokkollee siin hin ji'u. Maaliif jecha siin hin ji'u? Harkaa harkumaa ta'u an harkaan beeka. An arraba hin beeku. Na barbaadde taanaan kallattiin naa kottu. Karaa irrattis bakkaan fadhe faaxee harku. Fadho karaa irratti harku Ibraahimis haa ta'u numaan basheessa kana san. An numaan basheessa. Jalarraa kaasee ilaa viidiyoo kiyya jalarraa kaasee ilaa xumuratti warri isaaniitis quba qabu, warri isaanii karaa kiyya jira. Ibraahim Abdallaa ajjeesuu miti, yoon akkana fannisee foon isaa akkana ciree bashoo fi saree nyaachise mana kiyya warri isaanii waan takkan dubbatu. Arraas baruu san jaartii warra isaaniiti. Jaartuma isaatiin hin ta'in malee jaartii warra isaaniiti. Wanni takka wanni inni fidu hin jirtu. Yoon si jeesallee dhageessiifin hima. Dhiiga kee nagee dhiiga saree ta'a malee yoon si jeese gumaa gosa iftuu irraa fudhannaan isin bira hin jirtu. Awwaan takkaan isinitti hima ammaas, daawwattoota ilmaan Oromoo kan qilleensarra jirtan, Ibraahim yoon ajjeese, yoon faaxee ajjeese, naa fi isaan jidduu anilleen akkasumatti naa isaan hedduu kafalannaan dhiigaa habba takka hin jirtu. Dhaamsa tokkicha kan ammaas isin jalan galina. Tamaam, hin jiru naaf isaan jidduu. Wanni takka illeenu. Saniifuu daawwattoota fi kiyya, takkittiin isin naa hin daganne, ammana kiyya hunda keessa kaameraan rakkabbii ta'uu beeka. Faaxeen dhuftee waa na goonaan kaameraan kiyya jaayiza. Awwaayisii goonaan kaameraan kiyya jaayiza. Abbuma fadhee udiinii na barbaade taanaan, walaa Ibraahim taanaan, dheengadda silaa kaameraan san mana keessaa qaba, ulaa tana duratti kaameraa san hidhadhee qabaadhee takkitti tana namni diina qabu if dagachuu hin qabu. Kalaas, arra booda lafaa ka'eetiin jira. Tamaam. Ammarraayin ka'ee kaniin nama yaamee kaameraa mana guutuu keessa kaameraa rakkabadhu. Arrarraayi, ammarraayi, amma waqtiin jiru tanarraa. Tamaam. Laakiin if dura nuu himta iftuun jettanii karaa irrattis yoo na eeggattan taate, an qophi kanaan naa hojji. Kun bakka san hin ka'u. Tamaam. Takkanaa daawwattoota eegumta kiyya hedduun aare, viidiyoo isaan kalee ilmoo tiyya cinaa kaayanii, ilmoo tiyya dhaadannaa funduqa kaayanii, dhiiga kiyyaan akkam naa yaadata inni. Akkamitti naa waraqaa kan naaf jetti, waraqaa maal naa kan itti nadhoo taanaan dhuftee waraqaa naa kan nuun beeka. Hedduun aaree jira. Kalaas, daawwattoota eegumta kiyya, annatti na aaree waan takka dhugaa Rabbii isinii dubbachuudhaaf hedduun aaree jira. Akka malee na aaree, yaa daawwattoota kiyya, natti na aaree naadha. Wallaahi wabillaa, warreen natti aartan dhiifama naa godhaadha. Mataan na owwee jira. Gaas na fide Ibraahim Abdallaa, Faaxeen gaas na fidde, Faaxeen an dhiiga danfaa na fidde, Faaxee fi Ibraahim yama kana keessa an uujjee maraachuu xiqqishumaan na hafe. Kalaas, naaf isaan jidduu waan takka walitti nafne. Mee arra amman dawwalee birraas yaamee kaameraan akkam kana keessa naa rakkabamu. Kalaas. Hanqaan kaameraa kiyya rakkabadhu, na faana tura, hanqaan viidiyoo biraa isinii qabadhee dhufu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh.